qabdaniif maqaa wal balleessuuf hin ariifatina nama badii qabu mootu ummanni uf keessa baasee saaxiluun dirqama. Ilmoon miskiinaa nagayaan deemtee haa tarazzaytu haa dalagattu warri jettan warra miidiyaa irratti qofa beeytanillee osoo hin taane warra karaa keessatiin fandii garaagaraa godhu sappoortii godhu guruppii keessatti nama ijaaree walitti kabeeytan gayyaasa maa obboleessaadha teetiin taane dubartileen jaarsa kee maan taane atillee jaartii tee maan taane gadi yaasi waasappii keessaa guuriitti ergi ragaa suura fi viidiyoo fi sagalee isaa risiitii ergiitti kan itti ergaa garuu yeroo itti ergitan qabatamatti badii inni dalagee wajji badii isaa qofa wajjiin itti ergaa homa nama san jibbitaniif nama san yakkuuf nama san cabsuuf waan akkasii irraa of qusadhaa akka nama gaazexessaa tokkotti informationiin nagaye waan jiruuf waan kana isinii kaaf badhaatamitti rabbi rizqii dhuman qabne itti hagenuutu akkatti giiftii kennitu sun maasha Allah tabaarakallah dhungachuu gaazexessaa guddaa taane saalfanne akkam taana fooloo naa goraani saafii giiftara kennaa akkam nagayaa imamii mana madaam keessa shinshinii mul'itti orarattee gastira teettee nama arrabsitu mana bantee nama arrabsitu beera waggoota 5 arfan darban kana miskiina biyya arabaa walitti oofaa ture raada hudduu dhiigaa jarallee gadi gagguura badii ka qabu ijoollee biyya arabaa kee wal ficciisuu keessatti ka shoora qabu dhiira qofaa miti amma warri saaxilamtan kun ufitti hin cal'isina maan taasiroo maan ni qaral wal saaxilaa wanni akka dubartii mana madaamii miskiina biyya arabaa wal ficciisan jiru gayyaate goota gandaa taate abukaatoo gandaa taate koomentii kana jala sheer goote koppiliinki goote itti muddi goota ko jegnaa ko maaloo ko akkas godhi akkana godhi jedhee warri mana madaamiti ruuza quufee ijoollee wal ficciisaa ture viidiyoo fi suuraa jarallee itti erga waan silkii keessan keessa jiru tokko janan bisina miskiina biyya arabaatti kadararaa ture warra waan kana keessatti raawwate annisaa warrijaal jedhama afaan arabaatti dhiiraaf dubartillee dhiira qofan ergina dubartillee erga yakkamaa dhiira qofa miti ka ijoollee biyya arabaa waggoota arfan sadan kana lafarraa fixaa ture dhiira qofa miti yeroo ergitan ragaa wajjin ta'uu qabu ragaa qulqulluu wajjin itti ergaa kana lammata warra birrii jara ergu warra jarri birrii irraan ergatan yoo jarri erguu didan warra jarri biratti ijaazaa bu'an qabsoon itti aanu jechuudha yoo dafanii wal saaxiluu didan bakka jarri itti ijaazaa buutee marfee waraannattu isrigalee warra birrii jara ergu sawwaaqa jara dalagaa geessu sawwaaqa jara dalaga irraa fidu ka dalagaa jara barbaadu amma isrigalee warra kanallee firfirsaa yaasa isin hawaasni wal beeytani isiniif rabbi iftu wal beeka hawaasni wal keessa jiraata ragaa rikoordii isaa waasappii keessa suuraa isaa yookiin viidiyoo isaa wajjin miseenjarri Jawaar sa'aadii 4 banaan zabanyaa hirrabne qabaman jettu siilala abbaan feete ittuma ergeet mukayyabni maal ta'e oo sirigale kana abana imamu yolanu nagayam baate galu egalte lollu hafe abate me lollu abate lollu lashire me lollu abanae abo mukayyani ko dagalete wani tembe ko darba kalale amma ana kat gaza ensa sore o anati darba sore wani tembe ko sura ka sa erga jere nama kamitu yolle galchare
nama arrabsaa ture yookaan wadda wallaalle akkami gastii isin galchin amma nabsee kee nafuu sodaanne bada jiran akkatti gastii ol ergataa jirtani yakkamaa fi qulqulluu akkami addaan beeknee gastii galchin amma bada asliin rakkadhe bara rakkadhe namni guutuun jawaariin bira dhaqee aslii waan kana hunda hin beekaa jedhaan asii ummanni mootu waan kana hunda asliitu jawaaritti ergaa jedhaan rakkadhe jidduu kanatti bala arrakkadhe wallahi fi wajjin rakkadhe gubadhe baran ansa uwwa dhaleetiniini maarree ta'e wallahi eedarnatti ol hin barreessin yoo naati cinqiin deemta karaa dhaabattee hin dandeenyu cinqisi wajjin amma qabsorra jirra yeroo cinqiitirra hin jirru boru ibtaan kootu yeroo qabsoon kun tare ati yoo na hoteela bira dhaabattee namaan ol deemta gastii kanatti gizee biraa kootu habibi qabsorra jirra amma qabsorra jirra si galchaa jiru cinqiin deemta amma qabsorra jirra amma ilmaan haadha hiyyeessatii sagalee taa'arra miskiinni akka tarazzaquuf sagalee taa'arra habibi ka biyya keessaa nagaya qaba qoe miskiinni biyya alaatitti dhumaara dararamaara ka biyya jiru biyya ofii keessa jira ilmoo ka haadha bira hin jirre ka abbaa bira hin jirre ka aanaa bira hin jirre ka aalii bira hin jirre ka biyya ofii keessa hin jirre akka nagayaan re'ee ofii jala deematu sagalee taa'arra ka biyya keessa osoo ollallee dhaqee bishaan dhuge rabbi jira rahmatallee osoo naa godhaa jedhee biyya jira misri gale si gale yeroo bira yeroo ajandaan kun qabbanaa'ee akkamtootti seeratti dhiyaatan deebina kara gargaarsaatti amma qabsorra jira akkasi kanaafi ijoolleen baay'een kaleessa na komataa turtan gastii jawaarra galtanii yaadanamuu kennachuu barbaada akkas silaa bareeda nama osoo tokkoo keessaniin namni 90,000 sun galtanii natti tola garuu yeroon hin jiru maamma bayaanoo waan kana keessatti hirmaate Allahu akbar qabsaa yaa leenci leenci waangisi akkatti qabsaa yaa keessa leencatti gadhiisa wallahi qabsaa yaa keessa akkatti leenca minaamin itti gadhiisa wallahi ammoo diyaasbooraan tun naa ajjeeftu bara diyaasbooraan naa ajjeeftu wallahi thank you so much rabbi si amil keesu rabbi si amil keesu leencallee eeggataa kenna gizee namni qabsora jiru kenna amma warra leenca kennu kanallee saaxilaa jiran warra leenca kennullee suuraa jawaaritti ergaa jiran diyaasbooraan amma akkatti sababatu eegale asli yoo leenca sii kennine suuraa kenne jawaaritti erganii akkam taanaa naan jedha amma giiftari kiyya baay'een habibi ana yoo leenca kennitee suuraa kee jawaaritti si ergan ana si dura fannifama kenni atummaan kottu atummaan leenca naa kennitee suuraan kee ergamee posotamnaan anatu si dura fannifama karaa cufa umar akkoon hin jiru kenni leenji kiyya waangisti rabbi si haa milkeessu goota ko qabsaa'ama dhugaa ofitti fakkaadhe innaa ani yeroo yaa'iin jiru kana hedduu gastii kiyya nama naqee nama kana namni haasaa keessaa walitti bu'aa maal waan jedhu kanarraa akkuma argaa turtan waggoota sana arfan darban kana rabbi laaffisee akka nama guddaa ta'uu uf godhe maashaallah tabaarakallah mucaan kiyyallee fuudha ga'ee mucattiin tiyyallee kunoo heeruma geettee akkuma isin argaa jirtan kana ijoollee tiyya saalfadheetiin xiqqishu badaa osuma ana sirraa iyyu osuma ana sirraa nama wallolu ilmaan kiyya naan qixxaayanii maal narraa baratan jedhee waggoota sadiin arfan darban kana akkuma isin argaa jirtaniin tasgabbaa'e namoonni arrabsu kanaayyuu deebiin deebisu sunuu argaa jirtani gizee namni wallolullee gastii kiyyara fidee nama kana yaada irraa hedduu fuudhuu hin sodaadha gizee tokko malee ammallee dubbiin tun dubbii lubbuuti ijoollee taphaa simbiraa lubbuu jedhan gaafa ilmoo miskiinaa akkasitti mataa keessa tuman sanii habiibti
Allahu akbar mani du'a diaspora biralle akkana siidu yo barbadan diaspora saat lamar ale chake urjiti ya yanat ayuni thank you so much rabbi si amil kes urjiti ya gara lafetiti ene konjo funga dubarti funga ni mi ofteni mashallah tabarakallah habibti yo ati you are my obboleettii xiqqoo fikranyaatii jaartitii tamacharashaatii obboleettillee giftaratii jaalalleetii maqallee ana sitti baafatee hin beeytaatu sini galee amma namni wama miiran isin kennitu se nama miiran kennaa jiru mi urjiin nama gaafa tiktookii kana dhufe maqaayyuu an baase fi urjiitii jedheeni urjiitii tiyyaati labana kana yoo hawaatuma guddattee harmi kun dhadhaabatuun ijoolleen tiktokariin kunniin janajjananii gastirratti bakki baddu bakkeen ijaan baddu baga dhufte lubbu thank you so much baay'eeti jaaladha baay'eeti kabajaa hin beeyta habibti thank you now an amma hunda caalaa maal isinii dhaamuu barbaada waan isinii dhaamuu barbaadu an ila ani maalinni dildila an dhugaa tokko wanni isinitti himu kana jaalattus kana jibbitus ka beekas kanarra guddaas kanarra xiqqaas ka isin waan isinii himu tokko qofa wanni isinii himu ani ummata oromoo kanaafi akka dildilaati tokko kana qabadha akka dildilaati anamma yeroo kanatti waggoota sadan arfan shanan kana ilaa ammaatti akka dildilaati fallaaginnaata fallaagii warra wal agganaanye usanii jechuudha an durriyyallee amalaan itti dhiyaadhee quba qaba hayyootallee amalaan itti dhiyaadhee quba qaba sheekotallee amalaan itti dhiyaadhee quba qaba warra biyya bulchuullee amalaan itti dhiyaadhee quba qaba informationa guutuu qaba jechuudha informationa guutuu qaba namni naan hin dubbanne hin jiru wanni irra deebi'ee isinitti kana jechuun immootu asliin maqaa si balleessuu miti dabarsee si kennuu miti nama sii mormu isinii galee miti garuu anama wanni isinii dhaamu akka waa'ee keessan waa'ee saba bal'aa kanaa quba qabuu tokkootitti kijibaan maqaa ofii waliin balleessina anama yeroo baay'ee waan sani kijibaan maqaan taane maqaa namni hin qabne walirra hin kaayin kabadii qabu immediately ragaa wajjin sagalee yoo jiraate sagalee wajjin maallaqni yoo jiraate maallaqa inni galche risiita wajjin ergi kasanirra hafeen homa namni sun sirra bareedaa ta'eef homa namni sun sirra waa qabuuf nama tattaafatu ta'eef dalagaa bakka isaa sanii ariitee dalagachuu barbaadduuf waliin saaxilina maqaa waliin balleessina jechuudha amma laal namni haasofni kiyya kun hin taane mas jala narabsu baay'ee jira amma isinii galemi ati jaaladhu jibbi gowwaan ati gowwaa jettuun kuni atiin jooriin nama jooriin jaalatuu fi nama jooritti dhiyaatu atiin immootu nama abiyyi soddaati gowwaan maan ati argitu kun you now understand me you know ija bitaaf ija mirgaati jechuudha hina amaashinoo hina immoo nama baay'ee jaaladhuuf dinqiseeffadhuu fi hattoota wajji saaxiluunoo asiin si saaxilla asiin soddaan si hiisifnaa jechuudha amma si galee soddummaa nuti waakkannu siyaasa jiraattu garagara jennee waakkannu kaleessaa soddaa kiyyaa biyyi jennaan tiktookii kiyyaan gabbara kafaltaanaa jedhe nama 95 irratti full confidence kana jechuun dirqama mikooti nama wajjin jiraatu dirqama siyaasa keessa seentee boxoon qabdu ko freedom speech amma si galemi ani jawaarin jaalachuuf dirqama kaafaa ta'uu qabu abiyyin jaalachuuf dirqama bilxiginnaa ta'uu qabu marroo jaalachuuf dirqama abaaw ta'uu qabu jechuu I am person your doctor no doctoraan dhukkuba keessan nama yaalu anamma dhukkuba keessan san isinii yaalaara waddarkam xallaham waan ansin jedhu kana qabadhu dhukkuba keessan yaalaaraan akka isin walin miineef sobaan maqaa walin balleessineef booda lubbuu walin balleessineefi amma sii dhaamaara anaa kijibuu haa dhiisu tokkoffaa kijibaan maqaa walin yakkina
maqaa walii yakkina ani waan hubannoo baay'ee waan isin Jawaaritti ergitan barreessitan waan beekuuf nama badii qabu hin dhoysina Jawaarii miti anaa wallaalaa kanaafu ergi amma si galee nama badii qabu ilmoo haadhateetti yoo taate obboleessa keettiruu yoo ta'e ana waggaa 27 dukkana keessaa si baasuuf si barate kana yoo ta'e hin dhoysin amma si galee anaa kana ka waggaa 27 si barate ka hayyuun guddaan addunyaa doktora jedhee waamu kana yoo taate nan dhoysin na dhoysisin jedhaan jiru yoo ammana keessa taa'ee badii uummata irra dalagaa jiraadhe haati seenaa dhokattee dabarsitee na kennuu qabdi jechuudha amma sinigalaara waan asin jedhaaru sigalaara yoo haati seenaa ka mana keessa dhokattee badii waan uummata kana miidhu ilmaan haadha hiyyeessaa miidhu kana dalagaa jiraatu taate ani jaartitii jedhee harka irra qabu jechuudha dabarsee kennuu qaba obboleessa kiyya yoo ta'e amma sigalaara garuu mootu homaan gurraacha ta'eef aslii waan akkana dalaga gurraachin mogee waan jibbituuf goncha kana keessa asliin harka qaba yookiin kadhiin harka qaba jamaan harka qaba abbush harka qaba ayyalachi harka qabdi abbabechi harka qabdi jechuun qabdu usin jechuu barbaadatti amma aganyaachuun waan asin jaa'iru kasanirraa hafeen shiftaa ka biyya keessa jirus ka biyya jirus ka biyya ba'u foffoolataa jirus saaxila ilmaan hiyyeessaa haraa galfattu amma sinigalee waan asin jechaaru shiftaan baalageen hattuun gantuun gandan qabdu gosan qabdu saaxiluudha furmaanni saaxiluudha seeraaf dhiyaatti jechuudha amma sinigalee walii yakkina waan kanarratti sirritti hojjedha sinin jennaka ijoolleen keenya tokko moo yoo irrallee hedduu dubbachuun barbaadu haa ta'u ammaaf isuma dubbadhu hunda dubbannaare ukayyamni kiyyamaa odda kanatti waan hunda dubba kan bitin jenna